taaddeetuuf kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee irraatii waa'ee sirna tuqaalee ka jedhu waliin barachaa turree maarree sirna tuqaalee waliin baranne keessaa akka barnoota guddaa barattan abdii guddaan qaba. Maarree sirna tuqaalee goolamnee jirraa. Har'ammoo mata dureen keenya har'aa gaaffiima waa'ee sirna tuqaalee ilaalchisee gaaffii isiniif qopheessee dhufeen jira. Amma kan isinirraa eegamu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan yuutuubii keenya irraatii barnoota keenya aayataan akka hordoftan gamanumaan dhaamsa keenya. Maarree barnoota yeroo darbee keessatti sirna tuqaalee kanneen akka tuqaa, mallattoo gaaffii, tuqlamee, mallattoo raajeffannoo, mallattoo waraabbii, qoodduu jabaa ka jedhu waliin barannee turre. Barnootan isiniif kenne irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaan qaba. Egaa viidiyoon isinii hojjedhe keessatti barnoota guddaa akka barattan abdii guddaan qaba. Haa ta'us immoo warri viidiyoon keenya isin bira hin geenye yookiis immoo maatii keenya taatanii yuutuubii keenya keessa galuudhaan viidiyoowwan isinii hojjenne waa'ee sirna tuqaalee kanaa haala gaariidhaan isiniif hojjedheen jira. Irra deebitanii ilaaluu dandeessu. Sababni isaa gaaffii har'a kan waliin hojjennu ta'a. Gaaffii kana hojjechuuf immoo jalqaba waa'ee sirna tuqaalee kana adda baasuutu isinirraa eegama. Kanaaf immoo viidiyoowwan darban irraatii sirna tuqaalee tuqaa kaasee amma sirna tuqaalee xumurree jirrutti barachuu ni dandeessu. Erga sirna tuqaalee sana adda baafattanii booda gaaffii kana hojjechuu dandeessu jechuudha. Anis immoo gaaffii kana waa'ee sirna tuqaalee ilaalchiseetanii kan isiniif hojjedhe. Sababni isaa sirna tuqaaleen barsiisaa jiru irratti ammam akka irraa barattanii fi ammam akka of qopheessaa jirtan ilaaluuf jedhee gaaffii isiniif baaseen jira. Isin immoo ammallee viidiyicharraatii irra deebi'aa ilaalaatii gaaffii ani isiniif baase kana haalaan hojjedhaatii mallattoo sirna tuqaalee keessaa sirna tuqaa kam akka ta'e yuutuubii keenya irraatti koomentii jalatti nuu barreessaa. Warri gaaffii kun isin bira ga'ee gaaffiin isiniif kenne keessatti sirna tuqaalee akkam akkamii maal akka fudhatu dura viidiyoo ilaalaatii faayidaasaa erga adda baastanii booda gaaffii kana hojjechuuf yaala. Ani immoo erga hirmaattanii booda deebiisaa waliin viidiyoo biraadhaanii hojjedhee isiniif dhufa. Har'a garuu waa'ee gaaffii qofan isin gaafadhaa jechuudha. Akkuman isiniin jedhee warri dubbisa hin dandeenyeefis warri dubbisa baraa jirtaniifis mata dureen kun maal jedhaa? Gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jedha. Gaaffii waa'ee sirna tuqaalee. Gaaffiin kunii sirna tuqaalee irratti kan hojjetamedha jechuudha. Sirna tuqaalee kanneen akka tuqaa, mallattoo gaaffii, qoodduu, mallattoo raajeffannoo, waraabbii, qoodduu jabaa, tuqlamee kan jedhu waliin barannee jirra. Isin immoo viidiyoolee sana irra deebi'aa ilaalaa. Gaaffiin kun achuma keessaa ba'ee jechuudha. Yoo viidiyoo keenya hordoftan gaaffii kana haala salphaatiin hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf kana nuun har'a waliin barannu gaaffii waa'ee sirna tuqaalee ka jedhudha jechuudha. Barreeffamni dheeraan kunii maal jedhaa? Himoota armaan gadii keessatti iddoo barbaachisutti sirna tuqaalee barreessii. Maal jedhaa? Himoota armaan gadii keessatti iddoo barbaachisutti sirna tuqaalee barreessii jedha. Isin gaaffiin isin gaafadhe keessatti tuqaa moo mallattoo gaaffii moo tuqlamee moo qoodduu jabaa moo kan jedhu mallattoo raajeffannoo akkasumas mallattoo raajeffannoo kan jedhu as keessatti hima kana keessatti galchitu jechuudha.
Kanaafi akka dubbisa isiniif ta'utti tokkoffaa akka gaaffiitti, lammaffaa immoo akka dubbisaatti maal jedhaa? Himoota armaan gadii keessatti iddoo barbaachisutti sirna tuqaalee barreessii jedha. Gaaffichis akkas jedha. Gaaffii tokkoffaan akkas jedha. Diraamaa Eelaa jedhu ilaaltee? Diraamaa Eelaa jedhu ilaaltee? Kuni sirna tuqaalee hin qabu jechuudha. Himni kuni hanqina sirna tuqaalee qaba. Sirna tuqaalee sana immoo viidiyoo nuyi isinii hojjenne irratti erga dhaggeeffattanii booda hima diraamaa Eelaa jedhu ilaaltee jedhu keessatti maal akka fudhatu sirni tuqaalee hanqina tuqaalee waan qabuuf himni kuni sirna tuqaalee viidiyoos keenyarraatii erga ilaaltanii booda gaaffii kana yaalaa jechuudha. Gaaffii lammaffaan immoo akkas jedha. Eelaan fiilmii haala gaariin qophaa'e jedha. Eelaan fiilmii haala gaariin qophaa'e. Himni kunillee ammallee akkuma sagararraa gaaffii tokkoffaa hanqina maalii qabaa? Hanqina sirna tuqaalee qabaa jechuudha. Kanaaf gaaffii kana hojjechuudhaa fi viidiyoowwan yeroo darban irraatii erga yaaltanii booda erga hubattanii dhaggeeffattanii booda gaaffii kana haala salphaadhaan hojjettu jechuudha. Deebiisaa immoo maalirratti nuu katabdu? Koomentii irratti gaaffii tokkoffaan, gaaffii lammaffaan sirna tuqaalee keessaa waan akkasii fudhata jedhaati. Sirna tuqaalee sana yoo tuqaate tuqaa, yoo mallattoo gaaffii ta'e mallattoo gaaffii, raajeffannoo yoo ta'e raajeffannoo, tuqlamee yoo ta'e tuqlamee, hammattuu yoo ta'e hammattuu, mallattoo waraabbii yoo ta'e mallattoo waraabbii koomentii irratti nuuf keessu jechuudha. Gaaffii sadaffaan akkas jedha. Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Kunillee hanqina sirna tuqaalee qabaa jechuudha. Gaaffii sadaffaan kunis jechuudha. Kanaaf viidiyoo darban irraa ilaaltaniitu sirna tuqaalee maal akka ta'e gaaffii sadaffaaf illee deebii keessu jechuudha. Kanaaf gaaffii kana sirna tuqaalee eeggatee hin jiru, garuu akka dubbisaaf isiniif ta'utti al tokko isiniin dubbisaa. Diraamaa Eelaa jedhu ilaaltee? Gaaffii tokkoffaa. Gaaffii lammaffaan immoo Eelaan fiilmii haala gaariin qophaa'e. Gaaffii sadaffaan immoo maqaan kee eenyu? Kana viidiyoo darban irraa yoo ilaaltanii haala salphaadhaanii sirna tuqaalee kam akka fudhatu ni bartu. Sirna tuqaalee sana immoo koomentii irra nuuf ka'aa isiniin jenna. Ayyee gaaffiin keenya akkuma itti fufetti jira. Ajaji lammaffaan immoo maal jedhaa? Himoota armaan gadii gara gabaajeetti jijjiirii. Irran isinii deebi'aa. Himoota armaan gadii gara gabaajeetti jijjiirii jedha. Waa'ee gabaajee isinii hojjedheen jira. Sirna tuqaalee keessaa waa'ee gabaajee hojjedheen jira. Sirna tuqaalee keessaa gabaajeef kan fayyadu maal akka ta'e viidiyoo darban irraa ilaalaa. Haa ta'us immoo isin waan isin hojjechuu qabdanii hima kana gara gabaajeetti deebistuu jechuudha. Hima barraa'e kana halluu diimaadhaan barraa'e kana gara maalitti jijjiirtu? Gara gabaajeetti jijjiirtu jechuudha. Gabaajeef immoo kan fayyadu sirna tuqaalee tokko isaanii irratti viidiyoo hojjedheen jira. Viidiyoo sanarraatii dhaggeeffattanii gabaajee kanaaf maaltu ta'aa jettanii sirna tuqaalee sana eeggate gabaajeen kunii seeraan taa'uu qabaa jechuudha. Hima kana gara gabaajeetti deebistu jechuudha. Himichi immoo gaaffii tokkoffaa maal jedhaa? Waldaa Misooma Oromiyaa. Kun himadhaa jechuudha. Waldaa Misooma Oromiyaa. Waldaa Misooma Oromiyaa kan jedhu kana gara gabaajeetti jijjiirtanii koomentii jalatti gaaffii tokkoffaadhaaf deebii nuuf keessuu jechuudha. Gaaffii lammaffaan akkas jedha. Mootummaa naannoo Oromiyaa. Mootummaa naannoo Oromiyaa. Kunillee himaa jechuudha. Hima kanas maal gootuu? Gara gabaajeetti jijjiirtanii bakka duwwaa kanarra nuuf keessuu yookiin immoo anas irratti deebisaa isiniin hojjedha. Isin garuu kan isinirraa eegamu gaaffii lammaffaaf gabaajee kana sirna tuqaalee kan eeggateenii mootummaa naannoo Oromiyaa kan jedhu gabaajeedhaatti jijjiirtanii nuuf keessuu jechuudha. Waa'ee gabaajeellee sirna tuqaalee keessaa isa kam akka ta'e isinii hojjedheen jira. Viidiyoo yeroo darbanii irraatii ilaaluu ni dandeessu. Sababni isaa gaaffii kana kanan isiniif hojjedhee fi hamma yoonaatti wantoota barattanii fi akkaataa hubattaniif
baay'ee isin kakaasaa. Viidiyoo keenya yoo jalqabaa kaastanii hamma dhumaa irratti dhaggeeffattaniif barnoota guddaa argachuu ni dandeessu jechuudha. Karaa salphaatiin barnoota guddaa irraa hubachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf sirna tuqaalee ilaalchisee gaaffii isinii qopheesse kanarratti akka hirmaattan abdii guddaan qaba. Isinirraa immoo kan eegamu maallaa yaaluu qofa. Deebii sirrii isaan isiniin hojjedha. Garuu viidiyoon isinii gadhiisuu irratti maal akka hubattanii fi sirni tuqaalee maal akka ta'ee fi faayidaan isaanii maal akka ta'e akkasumas immoo bifti isaanii maal akka ta'eef isin qopheessaa jechuudha. Kanaaf immoo koomentii irratti gaafa gaaffii kana hojjettanii koomentii irratti sirna tuqaalee inni fudhatu mallattoo isaa sana qofa naaf keessuu jechuudha. Garuu kan isin seeraan naaf keessan isa kam qofadha? Waa'ee gabaajee kana. Gabaajeen sirnuma tuqaalee dhabe malee asirra jira jechuudha. Waldaa Misooma Oromiyaa kan jedhu kana gara gabaajeetti jijjiirtanii bakka duwwaa kana yookiin koomentii irratti nuuf keessuu jechuudha. Gaaffii lammaffaas immoo mootummaa naannoo Oromiyaa kan jedhu keessatti gabaajeetti jijjiirtanii iddoo kanarra nuuf keessu yookiin koomentii irratti nuuf keessuu jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenya yeroo darban irraatii akka irra deebitanii ilaaltaniif illee kaka'umsa isin keessatti uumaa. Erga viidiyoo kana ilaaltanii booda immoo dhaqaatii viidiyoo keenya hordofaa. Erga viidiyoo keenya hordoftanii booda immoo gaaffii kana hojjedhaan gamanumaan dhaamsa keenyaa baay'ee gaariidha. Egaa barnoonni keenya har'aa kan asirratti dhaabbatu ta'a. Barnoota viidiyootti aanuutiin deebiisaatiin kan waliin walitti deebinu ta'a. Ani deebiisaa isa sirrii isiniif nan hojjedhaa. Isin immoo viidiyoo ilaalaa jirtan irratti beekumsa akkamii akka argattanii fi hammam akka of qopheessaa jirtaniif waan isin fayyaduu fi yoo dogoggoratees rakkoo hin qabu. Viidiyoo dhaggeeffadhaatii deebiisaa akkanaa hojjettan gama namaan dhaamsa isiniif dabarsaa. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan akkasumas immoo warri gaaffiin kun isin bira ga'ee utuu gaaffii kana hin hojjetin jalqaba dhaqaatii viidiyoo waa'ee sirna tuqaalee ka jedhu irra deebi'aatii dhaggeeffadhaa ka'aatii gaaffii kana hojjedhaan. Dhaamsa keenya barnoonni keenya har'aa waa'ee gaaffii sirna tuqaalee ka jedhu isiniif ibsuu yaaleeraa. Deebiisaa waliin fi deebii wajjin akkasumas ibsa waliin viidiyoo itti aanuun walitti deebinaa. Barnoonni keenya har'aa asirratti kan dhaabatu ta'a. Namoonni immoo bakkuma teessanii barachuuf fedha qabdan bilbila asii gadii irratti nu quunnamuu dandeessu. Yuutuubii keenya laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.